Viidiyoo kana dhaggeeffannee walitti haa deebinu. ولا يحض على طعام المسكين. Lakkisa abboo sheekan walaa yahudduun jedhu na yeellaa. Akkamitti jellaata hudduu sadi baadhattee jirtu si hattamu gurbaa waan asirra jiru jechuu jechuudha malee wanta waan biraa fiddeetu hin jiru. ولا يحض على طعام المسكين. Walaa teessuma alaa xaamil miskiin. Maal taate gurbaa jedhi gurbaa. Maa sheekan walaa Muslima moo kaafira jetta nama kanaan? Kaafira jedhe Rabbiin. Mee xiinxali ilaali. Rabbi maal jedhe Qur'aana keessatti? Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Laa ta'tadhiruu qad kafartum ba'da iimaanikum. Rabbi moo Qur'aanaan qoostu moo Rasuulaan qoostu jedhe. Fooloodha moo laayikiitti argachuudhaaf, sheeriitti argachuudhaaf jettee wama hin taane duniyaattuu kan sin fayyadne isaa aakhiraa dhiisi. Kanaa jettee maal aakhiraa keetiif duniyaa kee of jalaa balleessita ati? Yoo wallaalumaaf ta'e si'adhu toobadhu. Yoo beekaa taate immoo nama Qur'aanaan qoose, Rasuulaan illee qoose, aayata Rabbiitiin qoose laa ta'tadhiruu qad kafartum ba'da iimaanikum. Uzurii tokkollee sirraa hin qeebalamtu. Kafartee jirta booda amanteetii jedha Rabbiin.